Gameessi siyaasaa hubataa fi bilchaataan namaa kaxinnaa fi guddaan ragaa bahuuf kadinni ilaalee jabinaa fi gootummaa isaa hubatee ragaa bahee fi karaa irraa goruuf obbo Galaasaa Dilboo bara jireenya isaanii lafa kanarra jiraachaa turan keessatti galaa isaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti galaasaatii turan laayyoo miti. Gaheen isaaniis immoo gahee leencaa yoo jedhamee itti xiqqaata. Obbo Galaasaa Dilboo xinnummaa irraa kaasanii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti mataa isaanii kan cuubbatan wayita barataa turanis ammoo miseensa dhaabaa ta'uun itti hirmaachuun dirqama xixiqqoo baachuu keessa darbanii haga dhaabicha mataatti baadhatanii dirqama gurguddaa baachuun dhaabicha hoogganuurra kagaan adda bilisummaa Oromoo kufaatii irraa hulluuqsanii dhaabicha akka har'a ga'ee jiraatuuf dirqama guddaa nama baataa turanii. Obbo Galaasaa Dilboo lixa Oromiyaa magaalaa Naqamteetti bara 1946 dhalate. Haa ta'uutii malee garuu akka namoota kaanii achumatti dhalatee hin guddanne. Guutuu Oromiyaa keessa adeemsa bu'aa bahii qabsoo bilisummaatii fi adeemsa dirree lolaa qabsoo hidhannoo akkasumas ammoo hooggansa keessatti dirqama isaa baachaa golee Oromiyaa mara keessatti guddate. Yeroo haalli siyaasaa rakkisaa ta'ettis biyya ambaa keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti umuriin isaa wayita jirutti aarsaa kaffalaa nama turedha. Obbo Galaasaa Dilboo karaa itti amanan hunda osoo nan sodaadhee nan dadhabe hin jedhin waan itti amanan mara raawwachaa nama turani. Obbo Galaasaa Dilboo qabsoo Oromoo irraa osoo of hin qusatin dhaabbatanii mana koon ijaarradhaa dhalan horadha osoo hin jedhin haalli isaanitti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti umurii isaanii fixan garaa nama nyaata. Obbo Galaasaa Dilboo bara 1946 dhalatanii umurii isaanii ganna 68tti bitootessa 21 bara 2014 akka lakkoobsa warra Habashaatti dhibeeta isaatiin halkan sa'aatii tokko walakkaatti mana jireenyaa isaanii keessatti boqotanii argamanii. Boqochuu isaanii sababeeffachuudhaan gurguddoon namaatii haga xixiqqaa namaatti yaada qaban ibsataatii turanii. Obbo Galaasaa Dilboo boqochuu isaanii uummatni Oromoo hundumtuu gaddaan dhaaname. Yandoon gaddaa fi halkanii duumessi ijoollee Oromootti namme. Keessaayyuu ammoo haalli itti isaan boqotan osoo hin yaadin waan ta'eef baay'ee nama dhukkubsaatii ture. Boqochuu isaanii kanaatiin namuu gadda qabu ibsachaatii ture. Addi bilisummaa Oromoo dhaabni isaa ganamaa boqochuu obbo Galaasaa Dilbootti nahee rifaatuu isaa ibsa baasuun gadda isaa ibsate. Koongiresiin Federaalistii Oromoos gama isaatiin boqochuu obbo Galaasaa Dilboof ibsa baasuun gadda isaa balbaloomsate. Gama biraatiin mootummaan Itiyoophiyaa haalli inni itti gadda isaa ibsatellee garaa nama ga'a. Muummeen ministeera Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmed obbo Galaasaa Dilboo itti dhiyeenyaan beekuu fi bu'aa bahii isaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dubbataa turan raaguun gadda isaanii ibsaan ibsataniin. Mootummaan naannoo Oromiyaas akkasuma immoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gaddatti cabuu fi ga'ee obbo Galaasaa Dilboo erga waggaa 3 biyyatti deebi'anii isaan waliin qabsaa'uu eegalanii baachaa turan yaadachiisuun gadda isaanii ibsaan balbaloomfataniin. Akkasuma ammoo namoonni dhuunfaa miidiyaa hawaasaa irratti suuraa isaanii dhoobuu fi gaddatti kufuu isaanii ibsataniin. Haalli itti obbo Galaasaa Dilboo boqotee fi bara jireenya isaa keessatti gochaa inni raawwachaa ture kan garaa nama nyaatuu fi dhaaba inni keessatti guddatee fi dhaaba inni hoogganaa ture adda bilisummaa Oromoo ibsa baase cinatti haalli inni itti gadda isaa ibsate garaa nama moogeessa. Maarreen egaa namni erga du'ee fuula Rabbii deema. Lafa kanarraa ammoo reeffi isaa biyyootti dabalama. Kanuma hordofee sirni geggeessaa obbo Galaasaa Dilboo bitootessa 24 2014 bataskaana kaatedraalii qulqulluu Sillaaseetti raawwatame. Sirna geggeessaa obbo Galaasaa Dilboo kana irratti qondaaltonni mootummaa federaalaa gurguddoon miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa mootummaan naannoo Oromiyaa qondaaltonni paartiilee mormituu Oromiyaa
Koongireesii Federaalistii Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo, abbootii gadaa Oromoo fi uummatni bal'aan Oromoo argamuun sirna kana raawwataniin. Sirna geggeessaa kana irratti amalli duraan hin baratamne mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti addatti ammoo Kaatedraalii Qulqulluu Sillaaseetti kidaana yookaan sirni galatoo afaan Oromoo fi afaan Amaaraan raawwatameetii jira. Afaan Oromootiin ammoo addatti sirni geggeessaa isaanii kana irratti sirni galatoo geggeessaaf raawwatamu taasifamuudhaan hordoftoota amantichaa ka afaan Oromoo dhaga'aniif sirnaan raawwatame. Qabsoon obbo Galaasaa Dilboofaa bara jireenya isaanii keessatti geggeessaa turan kan yeroo isaan lubbuun jiraniis ta'e kunoo gaafa isaan lubbuudhaan darbanis kan isaan afaan Oromoof qabsaa turan gaafa reeffi isaanii geggeeffamus ifatti mul'ate. Geggeessaa kana irratti seenaa jireenya obbo Galaasaa Dilboo bifa garaa nama nyaatuun dhiyeessaniin. Galaasaa Dilboo maqaa isaa osoo dirree qabsootti hin bobba'in akka maatiin isaa moggaasetti Yohaannis Bantii jedhamee yaamama ture. Galaasaan abbaa isaanii obbo Bantii Walde Giyoorgisii fi haadha isaanii addee Buzulesh Qixxeessaa irraa odoolessa 7 bara 1947 baha Wallaggaa magaalaa Naqamteetti dhalatan. Barnoota sadarkaa duraa fi lammaffaa achuma magaalaa Naqamteetti fixachuudhaan bara 1966tti iskuula mana Haayil Sillaasee tokkoffaa kan amma Addis Ababa Yuunivarsiitii jedhamu seenan. Galaasaa Dilboo akkuma balbala yuunivarsiitii seeneen sochiileen barattoota mana barnootaa keessatti geggeeffamu kan gaafii mirgootaatii fi walqixxummaa sabootaa gaafachaa jiran eega hubate booda gaafii ijoollummaa irraa mataa isa nyaataa ture kan cunqursaan sirnichaa keessatti mul'atee fi daandii deebisaa itti argatu ta'uu hubatee qooda fudhachuu eegale. Galaasaan tasgabbii fi qaruutummaa isaa keessaa mul'achaa tureef hubannoo isa irraa hirmaannaa kilabii Boy Scout jedhamu keessatti argisiisaa turaniin barattoota 4 Itoophiyaa keessaa tokko ta'uudhaan barattoota biyya Jaappaanii imaluudhaan boykoot yookaan jamburee irraa hirmaachuudhaan carraa biyya alaa daawwachuu yeroo duraatiif argatan. Galaasaa Dilboo umrii dargaggummaa osoo jiranii gaafiilee bakka adda addaatiin mirgaa fi walqixxummaa ummataaf dhalachaa jiran hubachaa akka deemuun maadhee adda bilisummaa Oromoo keessatti hammatamuun gaafii qabsoo ummata Oromoo keessatti qooda fudhachuu eegale. Galaasaan yuunivarsiitii keessatti akeeka adda bilisummaa Oromoo tarkaanfachiisuu keessatti bal'inaan hirmaachaa addatti ammoo barattoota akeeka qabsoo Oromoo irratti hubannoo qaban waliin mooraa yuunivarsiitii keessatti sochii bal'aa gochuudhaan sagaleen Oromoo akka dhagahamu taasisuu keessatti nama bakka ulfaataa qabudha. Galaasaan kanaa alatti qabsoo barattoonni sabootaaf sablammoota adda addaa gaafii walqixxummaa bilisummaa sirna fiudaalaa irratti geggeessaa turanitti qindeessaa akka gaafii sabaaf sablammummaa Itoophiyaatti jijjiiramutti qooda gumaachaa turaniin beekamtii guddaa horachuudhaan sagalee olaanaa hooggantoota barattoota Finfinnee hoogganuu keessatti illee qooda olaanaa qaban. Sochiin barattootaa fi uummatoota biyya qindoominaa fi ijaarsa siyaasaa cimaa dhabullee
sirna mootummaa Haile Sillaasee raasee kuffisuu irratti qooda guddaa taphatame. Maayii irratti humni waraanaa masaraa mootummaa dhuunfatee dargii jedhee kan of moggaase aangoo siyaasaa harkatti galfate. Duula barattoota Edgat Bahibrat jedhee labsame keessatti Jaal Galaasaa Dilboo kanneen jalqaba kibba Oromiyaa Nageellee Booranaatitti hirmaatanii yookaan bobba'an keessaa isa tokko ture. Haa ta'u malee Jaal Galaasaan walakkaa waggaa tokko osoo hin fixatin gara Finfinneetitti duula addaa kan Oromiyaatiif geggeeffamu irratti fuula deebise. Jaal Galaasaan siyaasaa biyya keessaa kan dargiin hogganamu gaafii sabaa fi sablammootaa deebisuu qophii ta'uu dhabuu irraa eega hubatan booda qabsoo bifa hundaa geggeessuuf dursa fira qabsoo bilisummaa Oromoo kan keessatti maadheffatan horachuuf yaalii godhamee ture keessatti hiriyoota isaanii waliin gara biyya Somaalee Maqdishootti imalan. Jaal Galaasaan qabsoo bilisummaa Oromoof manaa bahaa keessatti qormaanni jireenya isaatitti yeroo duraatiif isa mudate yeroo kana eegalame. Akeekni isaa fira horanna jedhanii tilmaammatan diinatti irraa jijjiiramuudhaan mootummaan Ziyaad Barree isaan biratti baqachuuf firummaa uummachuuf barbaadan diinummatti jijjiiramuudhaan qabamanii akka mootummaa dargii tarkaanfii irratti fudhatuuf karaa gammoojjii Baaleetiin daangaa irratti facaafaman. Akka kanaan humni mootummaa dargii kan daangaa eegu yeroo gabaabaaf hidhaa keessa erga tursiiseen booda gara Finfinneetti dabarse. Mana hidhaa keessatti mootummaanis haala adda addaatiin gaafii isaanii irraa gufachiisuuf waan adda addaatiin sossobuudhaa akkasumas dhaabotiin polotikaa adda addaa isaan hawwachuuf carraaqqii tuffatamaa hin taane godhanillee Jaal Galaasaa fi waahilloonni isaanii kaayoon dhugaa itti manaa bahaniif irraa jallisuu waan hin danda'aminiif gaafiin Oromoo akka gaafii itti fufiinsaan wal duraa duubaan itti fuftu goosisuu keessatti qooda guddaa qaba. Jaal Galaasaan mana hidhaa keessatti dararaa adda addaa eega keessummeesseen booda dhiibbaa adda addaatiin mana hidhaa dargii keessaa akka baheen osoo bulee hin oolin fedhii qabsoo itti fufuun qabsoo irraa jaarmaha siyaasaa Icaati jedhamu seeraan galmaa'e keessatti dabalamuudhaan isa agoobara godhachuudhaan achi keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo ABO'dhaan hoogganamu tarkaanfachiisuu cichoominaan hojjeteera. Haa ta'u malee adeemsi siyaasaa biyya keessaa kan fedhii qabsoo isaanii milkeessine ta'uu yeroo hubatan jaallan isaanii kan biroo waliin qabsoo hidhannootiif yeroo duraatiif bara 1970tti gara bosonaatti bobba'e. Mudamoonni qabsoo Oromoo mudatan hedduun turanis bara 1973tti osomaa qabsoo hidhannoo geggeessaa jiranii yeroo lammaffaatiif hogganoonni olaanoon hedduun gara Somaaleetitti osoo deemanii shiftootaan galaafataman. Rifaasuun haala mudate kanaan hamileen miseensota irratti dhiibbaa akka hin uumne gochuudhaaf miseensota tasgabbeessuu fi jajjabeessuu qabsoo itti fufsiisuu keessatti ba'aan guutuun Jaal Galaasaa Dilboo irratti kufullee xiiqii fi murannoodhaan ol'aanaa qabsichaa ta'ee qabsoo itti fufsiise. Gaaga'ama hoogganoota ABO irra gaheerraa hojiin duraa ABO dandamachiisuu jedhu milkeessee qabsoo ABO gaafatamummaa ol'aanaa ta'uudhaan hanga bara 1980tti hoogganee jira. ABO'n kora sabaa geggeessuuf tattaaffatu mul'ee waan tureef bara 1980tti walgahiin jila qabsaa'otaa dirree dhihaatti dhugoomee koree jidduu koree dhihaa file. Kana boodas uf keessaa jila filee dirree bahaatti erguudhaan korri sabaa lammaffaa bara 1981tti dirree bahaatti dhugoome. Kora sabaa irratti Jaal Galaasaa Dilboo hayyuu duree ABO ta'uudhaan filatame. Akka kanaanis bara 1981 irraa eegaluudhaan hayyuu duree dhaabbichaa ta'anii osoo geggeessaa jiranii bara 1983tti mootummaan dargii garagalfame. Haala haaraa jijjiirama sirna argamsiisuu akeekkate ture sana keessatti ABO'n qooda irraa eeggamu gumaachuu fi wayita mootummaa cehumsaatti seene jila ABO kan dursaa turan Jaal Galaasaa Dilboo turan. Jijjiiramni ni dhalata jedhamee hawwame milkaa'uu dhabuu irraayis waldhabbiin ABO fi wayyaanee jidduutti hammatame mootummaa cehumsaa keessaa bahuu dirqii ta'e. Akka kana Jaal Galaasaan kan qabsoo bosonaa jireenya godhate mamii tokko malee dirree bahaatti deebi'uun qabsoo hidhannoo hoogganuudhaan shira wayyaanoon ABO dhabamsiisuuf saganteeffatte gahummaa isaatiin jaallan isaatiin wajjin fashalsiisee jira. Hanga bara 1985tti dirree
erga turaniin booda deeggartootaa fi miseensota biyya alaa jiran dubbisuuf gama biyya alaatti akka bahan taasifame. Haalli biyya keessatti deebi'anii qabsaa'uu ulfaataa ta'uu irraa biyya ormaa Ingiliiz keessatti maaddeeffachuudhaan qabsoo ABO geggeessuu hoogganaa ture. Jalgalaasaan murataan dadhabee fi hifadhee hin beeyne yeroo itti wayyaaneen ABO dhabamsiise jettee dhaadattu, yeroo itti hoogganoonni ABO hedduun biyya ormaa baqachuun biyyatti deebi'uun jabaattettis murannoodhaan biyya Somaalee nageenyi isii gaafii keessa ture jaallan isaanii bakka jiraniin walitti funaanuudhaan bara 1990tti deebi'anii haala hedduu rakkisaa keessatti kora sabaa ABO hatattamaa magaalaa Maqdishoo keessatti godhuudhaan ABO deebisanii hoogganutti qooda guddaa qaba. Haalli biyya Somaalee hedduu hammachaa turuun bara 1991tti ammallee haareetti carraan deebi'ee gara Eertiraatitti baqachuu isa mudate. Jalgalaasaan kaayoo ganama manaa baheef kan jiruuf jireenya dhuunfaa isaa itti dagate ummata Oromoo rakkoo keessaa baasuu jedhu san irraa osoo hin maqin rakkoo hunda obsuudhaan jaarmahoota siyaasaa Oromoo maqaa adda addaatiin moggaafatanii biyya Eertiraa keessatti qubatan tokko gochuudhaaf nama shora olaanaa taphateera. ABO'n humnaa fi miseensota hedduu qabaatee osoo jiru tokkummaan qabsaa'otaa hubachuudhaan kaayoo jedhuun dhaabonni Oromoo hafan keessattuu ayfelloo kan haala adda addaatiin wal dhabaa turanillee dabalatee tokkummaa malee homaan hin baasu jechuudhaan ejjennoo qabate itti fufuudhaan dhaaba ulfoo yookaan United Liberation Front of Oromia kan jedhu qabsoo keenyaaf abdii kan ture namni sadarkaa olaanaatti qindeessa Jalgalaasaa Dilboo ture. Jalgalaasaan carraa gaahila uummachuu osoo danda'u baratee digrii olaanaa qabachuu osoo danda'u irbuu qabsoo Oromoo bakka gahee bilisummaa argu malee jedhu qofa irratti cichuudhaan qabsaawaa eenyuyyuu caalaa akka fakkiitti bara baraan yaadatamu ta'ee jiraata. Jalgalaasaan bara dheeraa Eertiraa keessatti haala mijataa hin ta'in keessatti qabsaawaa akkuma umriin isaa fiigee qabu utaalee bahuu dadhabuun lammaffaa gara biyya Ingiliizitti deebi'uudhaan qooda qabsoo irraa eegalu itti fufe. Sirni dimokiraasii warraaqsa wayyaaneen geggeeffamaa ture qabsoo gosa adda addaa fi fincila ummatoota adda addaa ammoo wareegamoota qeerroo fi qarree Oromootiin jijjiiramni bara 2011tti argame qabsoo karaa nagahaa geggeessuuf haala anjawaa ummata irraa Jalgalaasaa Dilboo jaallan isaanii waliin bara 2012 biyyatti deebi'uudhaan qabsoo karaa nagahaa adeemsifamu keessatti qooda irraa eegamu gumaachuudhaan nama fakkii guddaa ta'e. Jalgalaasaa Dilboo walqixxummaa dimokiraasii fi bilisummaa ummatoota daran dhugoomee akka mul'atuu fi badhaadhinni akka dhugoomuuf hawwii qaban irraa akkasumas mirga ummatootaa fi dhaabbachuu fi falmaa itti fufuun fedhii qaban irraa dhuunfaadhaan Harargee buufata filannoo anniyyaatti dorgomuudhaan mo'atanii hanga addunyaa kana irraa boqotanitti miseensa mana marii federaalaa ta'uun tajaajilanii jiru. Jalgalaasaan bara qaroo qabsoo hidhannoo geggeessanitti manni Oromoo biyya Itoophiyaa keessatti waan isaan malee argachuu qaba jechuudhaan alatti eenyuun oli kan jedhu irraa nama bilisa ture. Dhaabicha duraan geggeessaa ture keessattis ilaalchota gandaan yookaan amantiidhaan wal jabeessu nama jabeessee balaaleffatudha. Kanaaf ragaan guddaan isaanii bakka itti dhalatan dhiisee bakka itti baran dardarummaa isaa qabsoon keessatti umrii dheeraa dabarsan Harargee keessatti filamee fi dhalachuun isaa ragaa guddaadha. Jalgalaasaa Dilboo goota ummata jireenya sadoo dhuunfaa isaa lagatee ummataaf qabsaa'ota jireenya isaa guutuu dabarseera. Gara laaffessa obsaan akeeka isaanii irratti cichaa walqixxummaa fi dimokiraasii kan amanan waan turaniif qabsaa'otaa fi deeggartoota qabsoo bilisummaa Oromoo biratti goota jaalala horatu ta'uu danda'eera.
goonni biyyaa fi ummata Jalgalaasaa Dilboo dhukkuba isaa tasa mudateen bitootessa 22 bara 2014tti dhalatanii waggaa 68 addunyaa kana irra du'aan boqotaniiru. Sirni awwaalcha isaanii magaalaa Finfinneetti bitootessa 24 bakka qondaalonni olaanoo mootummaa federaala mootummaa naannoo Oromiyaa miseensonni mana marii firoottan maatii fi jaallan isaanii argamanitti kateediraal Sillaasee Finfinnee sirna gootaaf maluun raawwatamaa jira. Eegaltii irraa hanga xumuraatitti mootummaan naannoo Oromiyaa sirna awwaalcha gooticha kanaa milkeessuuf qooda olaanaa waan laataniif ni galateeffanna. Waaqayyo lubbuu isaa jannataan haa qananiisu. Maatii firoottan jaallanii fi hiriyoota isaatiif mararfannaa jajjabina hawwina. Abbootiin gadaa Oromoos boqochuu obbo Galaasaa Dilboo sababeeffachuun gadda itti dhaga'ame ibsaniin. Qabsaan ni du'a, qabsoon hin duutu. Nuti abbootiin gadaa Finfinnee hayyoon jaarsoleen lammii keenya jiraattota naannawa Finfinnee fi Finfinnee kan taane gadda nutti dhagahame ni ibsina. Hayyuun keenya qabsaan jaalatamaan Jalgalaasaa Dilboon lubbuun isaanii dabruudhaan gaddi nutti dhagahame jechootaan ibsuu hin dandeenye. Jaalleen keenya qabsaa'aan keenya ummanni Oromoo garbummaa mirga bittoota irraa akka bilisa bahan bosona irraa kaasee hanga biyya alaa gahutti saba isaaniitiif qabsaa turaniif firri buusaa jiru kan otoo hin qaqqaammatiin lubbuun isaanii dabruun gadda nutti dhagahame kanaan ibsuu hin dandeenyu. Yaa uummata Oromoo tokkummaa jaalleen keenya nurratti gatanii dabran galmaan ga'u wal dhiibuuf wal buufachuu dhisnee tokkummaa keenyaa cimsiin. Jalgalaasaa Dilboo boolloo kee daadhiidhaan haa guutu aannan jallee haa yaa'u boqonnaa gaarii sinii haa ta'u. Obbo Galaasaa Dilboo jireenya isaa keessatti seenaa inni qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dabarse hundi mana barnootaa fi kitaabaa ta'u hayyoonni sirna awwaala isaa irratti dubbisnee ni dubbatu. Ani Dr. Birhaana Masqal Xannaan jedhama, pirezidaantii Yuunivarsiitii Kotobeeti fi miseensa mana maree bakka bu'oota uummataati. Mee bu'aa bahii qabsoo Oromoo keessatti seenaa obbo Galaasaa Dilboo dabarsaa ture akkamitti yaadattu? Akkuma sila seenaa isaanii irraa dhagaa turre Jalgalaasaa Dilboon yeroo ijoollummaa isaanii yeroo silaati ijoollummaa isaaniitti dhannamatan yeroo bara dargaggummaa isaaniitti akkuma dargaggeessa kamiyyuu bashannananii silaatti dabarsuu danda'an mana dhaabanii dhala horatanii silaatti dabarsuu danda'an uummata koo saba koo dhiibameera cunqurfameera. Inni gidiraa argaa ani jireenya koof yaadu jedhanii yerootti silaati mijatee fi jiraachuu danda'anitti gara qabsootti seenanii bilisummaa ummatichaaf gatii guddaa jaallee kaffalanidha. Kana keessatti immoo yeroo adda addaatti karaa dimookiraatawaa ta'een qabsoon isaanii gara bu'aatti akka inni ce'us baay'ee yaalaniiru. Yeroo dadhabanitti meeshaa waraanaa kaasanii waraananiiru. Yeroo immoo xiqqoo wayyatti fakkaatu immoo dhufanii waltajjiitti taa'aniiru. Dhumarrattis immoo jijjiirama dhufeen gara biyyaattas deebi'anii karaa dimookiraatawaa ta'een sabaaf sablammii biyyoota kanaati biyya kanaatiin wajjiniin wal ta'anii jijjiirama sana dhugoomsuudhaaf hanga mana mareetti anis mana maree waliin hin jira. Hanga mana mareetti seenanii sagalee ta'uudhaan koree dhaabbii keessaa hanga galanii taanaa gaggeessaa koree dhaabbii ta'anii jijjiirama biyya kanaatiif gumaacha kaffaluutti kan deemanidha. Ani egaa Jalgalaasaa Dilboo yeroo gabaabaadhaaf kan inni qaamaan beeku yeroo kaan seenaadhaan an beeka. Yeroo sadan tokko paarlaamaadha yaggaa baanu yaggaa sa'a boqonnaa itti sinnee yaggaa sobsiisnu guyyaa tokko wajjiniin dhaabachuu jechuun
beekumsa guyyaa hedduu irraa argachuu jechuudha. Beekumsa guddaa irraa arganna turre booda akka dammaa yeroo nutti mi'aawuu jalqabanii sa'a boqonnaatti isaan barbaachuu jalqabnutti nurkaa sokkan. Kanaaf baay'ee otuun hin barre ta'een jedha. Seenaa manutuun beekee natti hafaniiru ta'een jedha. Wal dhiibuu akka hin qabne walitti dhufnee walirraati waan baay'ee horannee tokko taanee humna taanee saba keenyaaf dhaabannee saba keenya ceesisuu akka qabnuun isaanirraa barumsa argadhe. Waa'een Oromoo keessa isaanii dhiiga isaaniif lafee isaanii kan ta'e ta'uun irraati dubbisan ture. Kanaafiyyuu gadda guddaadha. Waaqayyo kan lafaa lafatti hafa. Kan samiimu waaqa biraa waaqayyo lubbuu isaanii mootummaa isaatti akka inni yaadatudha kan inni ergaa dabarsu. Hayyee hedduu galatoomaa maqaa keessaniitiif gahee hojii keessanii. Dabalee Qaabataan jedhama komishinara komishinii gumrukaatti. Seenaa fi adeemsa qabsoo Jaalgalaasaa Dilboorraa ilmoon Oromoo hundumtuu barnoota inni fudhatu leesanii inni fudhatu baay'eetu jiru jedhee namanaa anis akka nama tokkootti barnoota guddaa leesanii guddaa irraa fudhadheen jira. Jaalgalaasaa irraa kan agarree ganama yeroo umurii ijoollummaa isaadhaa jalqabee bu'aa qabsoon uummata Oromoo keessa jiru aggaammii fi balaa qabsoon Oromoo keessa jiru dursee fagootti kan nama hubate. Kanaaf fageenyaan waa hubachuu, fageenyaan waa yaaduu, fageenyaan rakkoo wayii xiinxaluu isarraa ka'e immoo furmaata isaatiif of kennuu. Furmaata isaa fidee isarratti hojjechuu nama danda'u tokkoffaa barnoota raawwatamuu qabu inni guddaan tokko kanadha. Akka isaatti nama gaaddisa guddaa akkasii nama tasgabbaa nama gorsu nama caqasu nama dhaggeeffatu gaaddisa guddaadha kan namni dhugaa dubbachuudhaafi kuni gadda guddaa natti uumee jira akka nama tokkootti guddaan itti gaddaa waaqayyo lubbuu isaanii hamaaru kan jedhuun qaba. Egaa nuti seenaa isaanii ijoollummaadhaa qabnee beekna. Wanni akkuma kitaabaa kana dhageenya kanuma dubbisna. Galaasaa Dilboo nama dheeraa nama guddaa ta'uun beeka akkanatti. Isaan akkan itti ibsuani tokko beekaa hayyuu han ta'eefi ijoollummaa isaaniitiin nama biyyaaf qabsaa'e, nama uummataaf qabsaa'e, nama of dhiisan jechuudha. Namuu dhalli namaa ofis jaalachaa namas jaalachaadha. Kitaabni illee of caalaa nama jaaladhu hin jedhu, of caalaa biyya jaaladhu hin jedhu. Akkuma kee obboleessa kee hamma of jaalattu uummata jaaladhu, hamma of jaalattu biyya jaalachuu. Jaalgalaasaan of caalaa biyya jaalachuu isaaniitiif wantin ani hubadhe magaalaa Asallaa halkan tokko wajjin bulle, magaalaa Hawaasaa halkan tokko wajjin bulle, wal maddiidhaa sireen keenya sa'aatii 3 ol teenyaa haasofne. Wanni ani gaafadhe maali? Tokko waa'ee fuudha feerumaati. Ani fuudha feerumaan geggeessineedhan. Barnoota fi yuunivarsiitii akkuma seenaniif achi ba'anii gara qabsootti nan. Erga sanii namni dhalchee sanyii horachuu yaadadheetu hin beeku. Odoo kana ta'es immoo kana keessa qabsoo kana keessaa ba'an malee hin ta'u. Minaalbaata maalikinoo namoonni baay'een abbootii siyaasaa warri mootummaa dhalchaatuma geggeessatii miti jedhee yoon gaafadhu nuti uummanni Oromoo gaafa bilisa ba'e qofa malee isaan nama warra aangoo qabate ta'uu danda'a. Aangoo qabatanii hin ta'uu danda'a. Aangoo qabataniitu rakkoo biyyaa hiikuudhaa fi ijoollee dhalchanii guddisuu walitti hin dhufu tokko jedhan. Inni biraa wanni naa kaasanii dhuguma dubbachuuf uumama isaaniitiin waa'ee foonii, fedhii foonii, waa'ee uffachuu, nyaachuu, dhuguu, bashannanuu akka hin qabne natti himan. Umrii isaanii guutuu. Hoo kana haasofnu wanna addaa wannaan arge tokko jira. Dubara qofa lafa laalaa namatti haasa'u. Harka akkana godhachaatii natti haasa'u. Maaliif isinii akka goota taatan beeka? Haasofti isin keessaa ba'u nama beekaa caalu akka dammaati. Akkanatti sodaata fakkaatan yoo sin laalan maali? Akkam gootanii takkuman duraan haasa'e sanuugaa waraana filata jedhanii dur waraana immoo nan beeka. Amma fakkeenya fayyaduree han filatu waraana. Waraanni immoo warra isa geggeessu filata. Akkam gootanii takkanatti waraana geggeessitanii filatamtanii abaa'oo akkamitti fayyaduree taatanii kanuma ta'innaa reehan na filatanii maaliif akka godhan hin beeku. Warri na caalu baay'ee jira. Umriidhanis beekumsaanis of guddisanii turan. Of gadi qabanii turan.
umrii isaanii xiqqaadha bar akka obbo Leencoo Lataa kalees mana obbo Galaasaa Dilboo teenyee hawaasoof ani abbaan ta'aa fi daa'oon diimadhaanoo jedheen gaafadhe diimadhaas gadi nama hundaa gadi isaanii ganaa yeroo hojjechuu danda'anii turan. Egaa dhugaa dubbachuuf fuulduratti araara irratti namni bobba'u Oromoo tokko gochuu irratti bobba'u jedhee yaada. Kaayyoo isaaniitis kana ture. Kanaafuu nama akkanaa dhabuun nuuf gadda addaati gadda guddaan nutti dhaga'ame. Obbo Galaasaa Dilboo bara 1970 kaasanii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti aga gaafa fooniif lubbuun isaanii adda baatutti qabsaa'aa turaniin FIBnis boolla isaanii daadhiin haa guutu jecha maatii isaa fi uummata Oromoo maraaf akkasumas ammoo qabsaa'ota Oromoo mara gama biraatiin ammoo waayillan hojii isaatii hundumaaf jajjabina hawwa. Ani Lalisaa Alamuun ture. Horaa bulaa deebanaa.
Thank you.